afaan Amaaraa dura afaan Faranjiitan beeka. Namicha Arsii tokko Hamdeessaa Tuussoo kan jedhamutu ijoollee Faranjii afaan Ingilishii barsiisa, afaan hisaaba maal Arsiirraa dhufe. Yeroo sana warri nu barsiisaa ture Arsiirraa nama 3 qababiidha jedhanii na hidhan by the way. Yoggaa na garafanis Tasammaa Balaayi jedhu Kifla Hagar Waannaa Astadaadaariin taa'eetu na garafsiise. Yoggaa na garafan sana fannifameen asii gadi mataan koo gadi rarra'ee miilli koo ol garagalee miilla kana keessa nama tumu shiboo korroontiitiin na wannan dhaga'u yaadadhu Hayilee Fidaan inni xiraallee naan jedhaa ture. Warra Baaroo Tumsaafaa wajjin baay'ee wal beeyna. Qees Guddinaa Tumsaafaa mana isaaniiyyuu dhaqee walaloo wayiifaa akka katabeen dubbisaafii ture. Waan barataniidha malee amantaan kun dhuguma mangista Samaayatiin dhaqaa gahaan namitti gubadha waan akkanaa amaneen beeku. Ijoollee jedha Oromoon. Ijoollee yoggaa jedhan ijoollee jechaadhuma beeka malee akka inni ijarraa dhufu hin beeku. Ijoollee jechaan plural form of ija jechaadha ijoollee jechaan. Waggaa dargiin sooshaalizimii awaajee Ali Birraan walaloo baase duukaa. Sooshaalizimii jechuun walqixxummaa sabaa, mootummaa dafqaan bulaa saba bal'aatu dhaabaa sirba jedhu duukaa baase. Ijoolleen Oromoo inni kan Ma'isoon galee inni kan Ihappaa galee wal ajjeesuu calqabanii Ali Birraan maaltu addaan nu baase haati keenya takka maaltu addaan nu baase waliin galtanii gaaffiin keenya isa kanaayi jedhee namatti lallabaa turedha. Yeroo dargiin ijoollee zamachaa jedhee baadiyyaatti ergee Ali Birraan tulluu gubbaan darbii allayyaarraa gorii maasaa keessa bahii laga guddaa cehi atuuni arkitaa bututtuu uffataa mishingaa qotataa horii huhuqqataa qarreerra tiffataa yaa bartuu dammaqxu warraaqsisitti dhaamaa yaadadhu siin jedha saba cunqurfama. Ani Ali Birraa kana nan jaalladha. Ali Birraan na dura calqabe. Bara dargii namni baay'een Oromoon hiriyoonni keenya biyyaa ba'anii warri kaan gaaratti galanii qawwee fudhatanii anumaaf Ali Birraatti kan Finfinnee keessatti hafu. Bokkuu sana immoo niitii wajjin malee hin fuudhani. Kanaafiyyuu niitiin kiyya biyya Ingiliziitti dhuftee achi dhannee gaaramaawwa sanatti kormi qalamee bokkuu harkaa fuudhee bokkuun makkoobilii ammayyuu ana bira jira. Kan Oromoo kun immoo jalqabatti bishaantu ture jedha. Bishaan kun bakka lamatti bahaa inni olii bishaan gubbaa jedhama inni gadi bishaan goodaa jedhama. Bishaan isa gubbaa keessaa Waaqayyo waan 3 baasee waan 3 bahe kuni qoolloo jechaan kan amma samaayii jennu kana dachiif qoolloo jedha. Qoolloo achi keessaa bahee urjiin achi urjiin maaliin achi keessaa bahee sadeessoon bisaanii waan 3 kanatu bishaan gubbaa keessaa bahee jedha. Bishaan goodaa immoo bakka lamatti baasee gami tokko lafa gogaa ta'ee gami tokko immoo galaana ta'ee bishaan ta'ee laga ta'ee dammaqina waa'ee Oromummaa kana fiduu keessatti Mitikkuu Waaqoo har'as Boris seenaan Oromoo Mitikkuu Waaqoo irraanfachuu qabu. Warruma kaaniyyuu warra ijoolleetu hin ta'in Oromootuma warra gurguddaayyuu walitti qabee Oromummaa akka ta'ee akka ijoolleen hubattu gochuu. Ilmi obbo Mitikkuu Waaqoo abboomaa Mitikkuu booddee warra OLF'n warra dura qawwee lafaa kaase keessa jira. Na warra 9 Ogaden keessatti garmalee dhuman sana keessa nama tokko abboomaa Mitikkuu. Aniif abboomaa Mitikkuu hiriyaadha. Afaan Amaaraa dura